Har'i guyyaa dhaloota kooti. Maarree guyyaa dhaloota koo kana immoo waan gaarii tokko gochuudhaaf murteesseera. Na wajjin tura. Egaan akkuma siliin jedhee, guyyaa dhaloota koo har'aa kana sababeeffachuudhaanii ijoollee daandii gubbaarra jiranii fi maatiiwwan rakkatanii daandii gubbaa jiran akka jiran waan dhageef, isaan kana waliin maaliif laaqana hin nyaannu jedhee warra Mijuu Cateringitti bilbilee, isaanis maarree waan ati barbaaddu hundumaa sii qopheessina, kottuutii waliin nyaachisuu dandeenya naan jedhanii, isa kana gochuudhaaf gara Mijuu Cateringiin deemaa jira. Waan isaan qopheessan immoo achi geenye ilaalla. Guyyaa haaraa araaraan guutee naaf laattee, taatti fufii jiraadhu jettee naaf eeyyamteetta guyyaarraa kan argu. Abbaa lubbuu koo Waaqayyo si haa galatu, naaf eeyyamteetta. Amma immoo keekii qophaa'e kana murree ijoolleedhaaf fuuna. Garuu as warri Mijuu Catering keekii kanaafis galatooma. Thank you so much, Mijuu Catering. Araaraan guutee naaf laattee, taatti fufii jiraadhu jettee naaf eeyyamteetta guyyaarraa kan argu. Jiraachisaa koo Waaqayyo si haa galatu, naaf eeyyamteetta guyyaarraa kan argu. Gooftaa lubbuu koo Waaqayyo si haa galatu. Egaan warri Mijuu Catering ammoo nyaata qophaa'e kana gara kanatti nu galchaa jiru. Isaan waliin taane immoo dhaqnee bakka isaan jiranitti nyaachisuudhaaf qophoofnee jirra. Egaan amma immoo Mijuu Catering waan isaan nu qopheessan, laaqanaa fi akkasumas keekii nu qopheessanii jiru. Ijoollee fi akkasumas maatiiwwan daandii gubbaatti kufanii jiranii waliin immoo nyaanne guyyaa dhaloota koo kan waliin kabajnu taana. Galatooma. Baga irraan si ga'e. Amiin, amiin. Baga si jaalladha. Amiin. Akkana kun baga si gammachiisa. Amiin. Akkana laala, ajaa si haa taatu. Baga dhalattee. Si haa milkeessu. Amiin. Akkasi fatanaa si haa baasu. Namni addunyaa si haa baasu. Guyyaa haaraa araaraan guutee naaf laattee, taatti fufii jiraadhu jettee naaf eeyyamteetta guyyaarraa kan argu. Abbaa lubbuu koo Waaqayyo si haa galatu, naaf eeyyamteetta guyyaarraa kan argu. Gooftaa lubbuu koo Waaqayyo si haa galatu. Guyyaa haaraa araaraan guutee naaf laattee, taatti fufii jiraadhu jettee naaf eeyyamteetta guyyaarraa kan argu. Jiraachisaa koo Waaqayyo si haa galatu, naaf eeyyamteetta guyyaarraa kan argu. Gooftaa lubbuu koo Waaqayyo si haa galatu, si haa galatu, si haa galatu, si haa galatu. Abbaa lubbuu koo Waaqayyo si haa galatu, si haa galatu, si haa galatu, si haa galatu. Jiraachisaa koo Waaqayyo si haa galatu. Egaan guyyaan kabaja dhaloota koo bara kana fakkaatee jira. Baay'ee natti toleera. Namoota daandii gubbaatti kufanii hawaasa keenya bakka adda addaatii Finfinnee jiran waliin laaqana qooddachuu kootti gammachuu guddaatu natti dhagahame. Warri baga dhalattee naan jettan hundumti keessan galatooma, ulfaadhaa, horaa bulaa. Kanas haa tolchu Rabbiin, Kadir si haa qunnamsiisu beekki subhaana rabbika. Amiin. Namni rakkatin maal godhaa meedaa irra ta'a. Rakkate malee irratti kan bee ati tole irra jiru beekne. Dhugaa dhugaa. Karim yaa Allah Allah, rakkoo ilmaaniin nu kaaya wallahi lazim. Amiin. Rabbiin tokkuma hin qabne si haa kennu, khayrii si haa dubbisu. Amiin. Naa jiraadha. Kanuma kuti kan gaafattee afaan Oromoo beektu. Naa jiraadha. Rakkinaan namayyuu ala baase wallahi. Wallahi dhugaadha. Rabbiin kan Kadir si haa qunnamsiisu. Amiin. Naa jiraadha. Iddoo si haa kennu. Atillee nu jiraadhu. Amiin. Amiin. Kun takkuma dan Rabbi khayrii si haa waafaqu. Amiin. Si haa waafaqu. Amiin. Khayrii malee bakka hamtuu sin dhaabin. Amiin. Amiin. Qophaa'ii nagee hangali. Amiin. Iddoo si haa kennu. Ta olii nagee, ta gadii nagee, goommaa nagee. Amiin. Seera nagee. Amiin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، امين، سبحان ربك Amiin. رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا كريم. تكلم.